Oromo TV Oromo TV biyyi jagna lubbuusaa isaaf kennu hin qabne yeroo hunda agarra. Naannoo keessatti bu'uuf tokko lama sadii. Amajiingaaf tokko ayyaana wobooti guyyaa hatee diinaa fashalsee dirreetti woboo keessaa bahee cabsee battalatti seenaa guddaa qaba abaa'oo biratti kanaaf kabajamaa waggaarraa waggaatti seenaa guddaa qaba abaa'oo biratti kanaaf kabajamaa waggaarraa waggaatti. Wajjin keenya ilaalli oomishee obsaan guddaa garaa keenya malee. Bu'aa bahii qabsoon naannee moonee galuu qabna jabaannee hojjenne. Odaa mallattoo sirna gadaa ni boona. Kasamoo itti fufi kan kennu itti fufuuf tokko lama sadii. Kaangeen bilisummaa jireenya hundumaa. Tokkummaa nagaanee wajjinaa dhaabbannee bu'aa bahii qabsoo hunda dandamannee. Hawwii saba keenya qabsoo galmaan keenya hawwii saba keenya qabsoo galmaan keenya kaangee. Ajaa'iba buti bilisummaa jirtu. Jira. Itti fufuuf tokko lama sadii. Bukaasa gabrummaa fidaa bilisummaa deebisaa eenyummaa abdii samaasummaa guyyaa bilisummaa ni boona. Akkasaboo ani beeku egaa urjiin bilisummaa immoo waan isin gootan hin beekan. Abbaan murtii hojii isaa eegalaa jira qabxii qabataa jira. Kanaaf urjiin bilisummaa jirtu. Tokko lama sadii. Urjiin bilisummaa waboona kam jirtan gaachanni Oromoo hunduu hirmaatan falmaa finiisinee kayyoo salmaan keenya daandii jaalawwanii irra wareegamna daandii jaalawwanii irra wareegamna. Kaayira oola qabsoo jabbiisa qabsoo dhugaa qabsoo tiriisa Oromiyaa bal'oo dhiigaan bilisoomsa alaabaa ishee dhugaa addunyaa mul'isa alaabaa ishee dhugaa addunyaa mul'isa. Yoo bal'oon malee furmaanni dhufu dhiiga jaalawwanii firiitti gochuuf tokkummaadhaan ka'uun yeroo saamna ta'u tokkummaadhaan ka'uun yeroo saamna ta'u. Urjii bilisummaa ni boona. Akkasaboo egaa Andide gabrummaa jee bilisummaa andide gabrummaa jee bilisummaa abaa'oo dhaaba koo abdiin tiyyesummaa hagamuu yoo turtu moo hin sikeetumaa. Yaa ayyoo hidhadhu mudhii jabeeffadhu yaa ayyoo hidhadhu mudhii jabeeffadhu waraana kee maddii dhaabbadhu falmadhu yaa ayyoo hidhadhu mudhii jabeeffadhu gabrummaa nu miite mataan naanneeffadhu waraana kee maddii dhaabbadhu falmadhu. Meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaammadha meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaammadha yaa ijoollee Oromoo mee na dhageeffadha.
andide gabrummaa je'e bilisummaa andide gabrummaa je'e bilisummaa abaa'oo dhaaba koo abdiin tiyyesummaa hagamuu yoo turtumoo hin sikeetumaa andide gabrummaa je'e bilisummaa andide gabrummaa je'e bilisummaa abaa'oo dhaaba koo abdiin kiyyesummaa hagamuu yoo turtumoo hin sikeetumaa meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaamadha meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaamadha yaa ijoollee Oromoo mee na dhageeffadha meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaamadha meetakkaan dubbadha meetakkaan himadha meetakkaan dhaamadha yaa ijoollee ilmaan ormaa mee na dhageeffadha yaa ijoollee ilmaan ormaa mee na dhageeffadha yaa ijoollee Oromoo mee na dhageeffadha. Hayyee maqaan koo Gadaa Roobaleen jedhama kan dhaladhee guddadhee godina Baalee aanaa Agaarfaa ganda duwwaa tokkotti dhaladhee barumsaas sadarkaa duraa achittiin baradhee sana booda haala qabsoon Oromoo keessa deemaa turee fi uummanni Oromoo cunqursaa garaagaraa irratti gahaa ture miidhaan uummata Oromoo irratti impaayera Itoophiyaa keessatti irratti gahaa ture irraa kan ka'e haalli baay'ee rakkisaa waan tureef sanirraa kan ka'e gara dirree qabsootiin dhufe dirree qabsoo kana keessatti erga dhufee boodas haalli uummata Oromoo irratti impaayeratti san keessatti gaggeeffamaa ture daran itti hammaatee hanga ammaatti kan jiru jechuudha. Kanaaf mootummaan impaayeratti keessatti baroota dhufaa darbaa keessatti wal jijjiiraatumaan Oromiyaa fi uummata Oromoo akkasumas qabeenya Oromoon qabdu saamuudhaaf warra qophaa'e hundi isaanii jechuudha. Kanaan ka'e miidhaan uummata Oromoo irratti gahaa jiru hiriyaa hin qabu jechuudha. Akka addunyaa kana irratti hiriyaa waan hin qabnedha. Kanaaf ani wantaan dubbachuu barbaadu uummanni Oromoo biyya keessas ta'e biyya alaas bakka garaagaraatti kan jiru hundiyyuu miidhaa Oromoo namni Oromoo ta'e Oromoo irratti dhiibbaan miidhaan dugugaan sanyii hiriyaa hin qabne Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru osoo dhaga'u osoo ija isaatiin argu taa'ee kan ilaalu namas natti hin fakkaatu akka kiyyaatti jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoos bakka garaagaraa jiru sun hundinuu kallattii garaagaraatiin waan ittiin isa dandeessus hundaan sagaleedhaanis haa ta'u waan qawweedhaanis haa ta'u mootummaa kana dura dhaabbatee mootummaa kana kuffisuu qofa furmaanne jechuudha. Kanaaf mootummaan kun Oromiyaa balleessuudhaaf Oromoo dugugee balleessuudha inni kaayyoon isaa inni dura jechuudha. Humna federaalaas ta'e uummata Oromoos dhangalaasee uummata Oromoo wanti duubatti jechisu hin jiru jechuudha. Taankiyyuu hiriirsuu danda'a. Kanaaf kaayyoon keenya inni dura Oromiyaa walaba taate ijaaruudha waan ta'eef kanarratti qiyyaafatee hundisaayyuu namni kamiyyuu abbaan fedha haa wareegama malee Oromiyaan bilisoomuu hin dandeessu jechuudha. Kanarratti hundaa'ee namni kamiyyuu duubatti jechuu hin qabu tarkaanfiisaa kallattii barbaachisaa ta'een fudhachuu qaba duubatti jechuun hin barbaachisu jechuudha. Abaasi leenca bareedee Oromoodhaaf siitu hadoodee diinni si garraanni gadoodee waan nama callaa takka hubannee roorrifamaadhaa numan jiraannee if bilisoomsuuf malli nu harkaa hidda gabrummaa buqqisuu bakkaa.
tole lammiiwwan koo warra yeroo ammaatti biyya isaanii falmataa jiran warra yeroo ammaatti dhiiga isaanii dhangalaasaa jiran gabrummaa dura dhaabbatanii warra falmaa jiran hundumaaf dhaamsa ani qabu ajjecha akka malee waan ilmoo bineensaaf illee hin taane ilmaan namaa irratti ilmaan keenya ilmaan Oromoo irratti raawwachuun waan seera hin taanedha. Du'aaf ajjechaan haa dhaabbatu arjummaan kan kee haa raawwatu bara gabrummaa haa gabaabsinu qabsoo finiinsaa hin dhaamsinu. Ilmoon bineensaa kabajaa qabdi ilaal Oromoo ilmaan kan kee qeebbaa keenyaa ni diiganii bineensa lagaaf sinaatanii. Ofii sobamtanii maaliif nu sossobdu ofii sobamtanii maaliif nu sossobdu lammaa magarsaan taane afaan kan kee qawwee afaan kan kee warqee miti rasaasa tufee. Kan bahaa dhiyaa kan gidduu galaa kan kaabaa kibbaa kan keessaa falaa Oromoon kan dheeraa dhalaa garayyuu barbaada mala kan nu baasu roorroo jalaa. Akkan dheerannee gabrummaan guyyaan yaadaa fi malaan qabeenyaaf humnaan qabsootiin isaa ka'aa hundumaan bilisummaadhaa waan qaalii guddaan. Alagaa garaa hin garsiisinaa tokkummaa malee waliin deessinaa osoo kun loluu kun hin ciisinaa waliif dirmaddaa walitti hin dhiisinaa. Mirga uumamaan qabnu haalamne qabeenya keenya irraa hiyyoomanne alaagaan olii gadi oofamne hangaa yoom jiraanna gabroonfamne gabrummaan dhaalmaayaan daddabraa dhufe hulaa guddinaa kan nurraa cufe dhabamuu qabaa qabsoodhaan kufe falmaanaa cimuu walitti fufe. Jarri warri Habashootaa duraan ashkarii nu ta'aniiti kan isaan dhufanii nu qabatan. Nuyi ashkarii keenya ta'aniitu nu jalaa hojjetanii hojjetoota keenya ta'anii hojjetaniiti bifa garaagaraatiin kan nu qabatan. Uummanni Oromoo kana beekuu qaba. Sunis naka kaase aadaan Oromoo kun baduurra afaan Oromoo kun baduurra jedheen sirba hojjechuun dirqama dandeettiin qabuun hojjedhee qabsaa'uun narra dhareen qabsaa'e nan sirbe weelluu sana nan qopheesse uummanni Oromoos dafee fudhate. Maaliif duus biyya kootiif andu'a seenaadha. Andu'ee sabboontota meeqatu na dudduubaan uumama yoo xiqqaate sabboontota miliyoona meeqatu uumamuu danda'a. Kanaaf jedheen gara qabsoottis deemuun koo gara qabsoottis galuun koo dhiigni dhangala'uutti turu dhiigni barattoota dhangala'uutti turu dhiiga malee bishaan miti. Kunuu baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif anna harki koo na cabees harki koo homaa miti. Harki koo cabuun anaan waa tokko natti fakkaata. Kan na caalmee lubbuu dhabe immoo meeqa jira. Nama meeqatu kan fayyuu hin dandeenye jireenya isaatti deebi'uu kan hin dandeenye qabeenya isaa saamamee qe'ee irraa buqqifamee waan qabu dhabee ilmaan tokkittiifaa qabu warra ilmoo tokko osoo qabanii ilmoo tokkitti isaan qaban sanafaa ilmoo tokkoon isaan qaban dhabanii ta'antu jira. Rakkoo kanaan nu daraare gara qabsootti dhufnee galuun dirqama nutti ta'e. Dhufnee gara qabsootti galle qabsoo keessattis isaa galatu sabboontonni Oromoo jaallatan sabboontonni Oromoo isaaf bu'an isaaf dhaadatan isaaf imimmaan buusan san achirra akka dhaabnu abdiin qaba. Injifannoon uummata Oromoof. Ni dhaga'amaami dhaga'u jirtanii waboonni beeytanii jaame ba ni beeytanii mi aadaa isaa dhabee of keessatti aadaa waan biraan seenaa duraan furdaa ture kan qallise yaada halkanii fi guyyaas bilisummaa yaada yoon isa yaadadhe garaadhaan na bada goota keenyaan baana dhaloonni gubeedhaa gabrummaan leelisu isaaniif faradus sabuus hin dandeessu guyyaa afaan hin sassabdee halkan buucan keessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu. Anniin ajaa'ibe waan abaawoon taate alaabuma tanaaf waan ati qunnamte
badii osoo hin qabne tumamtee hidhamtee mana ari'amtee waggaa 30 guutuu gaara keessa galtee yaa abaa'oo ati dhugaan sabaaf kaate kan mana hidhatti kaantee naan hidhamte qabsoorraan laaffanne chaarjii dabalatte. Yaadaddaa goottan kufanii bilisummaaf godhanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ce'aranii karaa bilisummaa dhugaa. Bobahanii nuuf ibsanii bobahanii nuuf ibsanii roorro jaala gachabanii biyya fi dhaabanii booyuun bikka salphinaan jiraatan ulfinaan fakkiinuu ta'uu akeekaaf galii kabajaa lafee dhiigaan turree baasuuf ta'anii nu garsiisan kan bilisummaan nu geessu yaadachuudhaan nurraa jira qabsoodhaan buunee faanarraa. Yaadaddaa goottan kufanii bilisummaaf godhanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ce'aranii karaa bilisummaa dhugaa bobahanii nuuf ibsanii bobahanii nuuf ibsanii. Hayyoolee fi barattootiin gootanii fi ogeeyyiin keenya qonnaan jireenya hojjettootiin du'a jiroomaa si'anaa guyyaa tokko bahaa hin oolu bilisummaan gumaan galu gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafnaa bilisummaanii. Yaadaddaa goottan kufanii bilisummaaf godhanii kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ce'aranii karaa bilisummaa dhugaa bobahanii nuuf ibsanii bobahanii nuuf ibsanii. Guyyaa tokko bahaa hin oolu bilisummaan gumaan galu gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafnaa bilisummaanii gumaa dhiiga lubbuu isaanii ni baafnaa bilisummaanii. Ya waraaboo dhiblee wartu dharaafu yaa dargii atin deebitu fafaafu abaa'oo ni mootaa kaafu barihee fakkaatti ammaahu abaa'oo ni moota dhugaafu barihee fakkaatti ammaahu. Ya waraaboo dhiblee wartu dharaafu yaa dargii hin deebitu fafaafu keeyroo ni moota dhugaafu barihee fakkaatti ammaahu oromoo ni moota dhugaafu barihee fakkaatti ammaahu abaa'oo ni moota dhugaafu barihee fakkaatti ammaahu
Keiroo ni moota dhugaafu bari'ee fakkaatti ammaa'u. Na wajjin jaa gowwaa hin dhalatin dhalattuus hin guddatin yoo diddee guddatte hin dubbatin. Galatooma horaa bulaa dagaagaa isiniin jaaladha. Baga ittiin isin ga'e baga ittiin isin ga'e baga ittiin nu ga'e hundi waliin jennee kabaja ayyaana amajjii tokko guyyaa marfata diinaa keessaa woboon itti ba'e kabajachuuf jennee walitti dhufnee teenye. Galanni haa ga'u waaqa keenya guddaa kanarraas geenye. Galanni haa ga'u waaqa keenya guddaa kanarraas geenye. Woboon koo kaleessaa waan nama raajessaa roobaa caaman jedhu aduu tana keessa firii mukaa nyaatee dhagaa boraafatee marfata diinaa keessaa qabsoodhaan kan baate qabsoo finiinsuudhaan injifannoon galte qabsoo finiinsuudhaan injifannoon galte. Har'aas itti fufaa falmaan hin dhaabbatu hamma Oromiyaa irratti alaabaan dhaabbatu hamma Oromoon ofii muree murteeffatu woboon hin boqotu haaras hin galfatu galanni bilisummaa seenaan hin dagatu galanni bilisummaa seenaan hin dagatu. Abaa dhaqabnaa haadha qabsaa'otaa burqaa sabboontota oomishtuu goototaa kollajjii uummata madda qaroominaa aadaa fi duudhaa galmeessituu seenaa ilmaan Oromoodha. Haadha falmaa mirgaa abbaa biyyummaadhaa to'attuu qabeenyaa bineensaaf bosona albuudaaf daangaa biyya Oromiyaa dhaaba falmaa haqaa abaa dhaqabnaa. Qeerroo koo jabaadhaa Oromiyaa falmannaa dhiiga barataa Oromoo dhiiga keenyaan baafna. Dhiiga ilmaan Oromoo dhiiga keenyaan baafna biyya teenya irratti alaabaa dhaabbanna mootummaa walabaa Oromiyaa irra dhaabna gumaa gootawwanii bilisummaan baafna. Qeerroo koo jabaadhaa hamma yoom callifna qeerroo koo jabaadhaa hamma yoom callifna. Jabaadhu qeerroo koo falmaan hin dhaabbatu hamma Oromiyaa irratti alaabaan dhaabbatu woboon hin boqotu haaras hin galfatu beela'uus hidhatee dheebotu sobsate galmaan ga'uu qaba akeeka qabate galmaan ga'uu qaba akeeka qabate. Wallaggaa fi Gujii Karrayyuu fi Iluu lammii koo jabaadhaa tokkummaan haa lollu Jimmaadhaa fi Arsii Harariif Booranaa tokkummaan ka'anii kaabaa fi kibbaanii gootummaa Oromoo diina agarsiisanii sagalee duwwaadhaan diina wareersanii sagalee duwwaadhaan diina wareersanii. Walloo fi Shawaa akkasumas Baalee gootummaa Oromoo eenyutu wallaale Finfinneen handhuuraa kan murachuuf yaale hidhaa fi ajjeechaan duubatti hin deebinu qeerroo koo jabaadhaa Finfinneen kenninu Finfinneen handhuuraa haa dhumnee dhabamnu Finfinneen handhuuraa haa dhumnee dhabamnu. Inni dur darbee madaatee hafee daran madeessuudhaaf har'as lafaa kee Maastar pilaanii maqaa moggaasanii duguggaa sanyii nurra raawwatanii doormirraa fuudhanii shamarree gudeedanii gaafii barataa deebii rasaasaanii dhiiga ilmaan Oromoo qaamaan dhiqatanii daa'imman xixiqqoo manguddoo gurguddoo nu jala fixanii Oromoon gartanii maaliif calliftanii. Allaattii ta'anii samirra yaa'anii awwaloo ta'anii lafatti hin seenanii duguggaa sanyii nurra raawwatanii keenyas Oromoo ni dhufa gadaanii. Handhuura Oromiyaa Finfinnee toosaamuu karoora baasanii Oromoo saamanii kan biyyaa yaasanii qabeenya biyyattii kan ta'anii raamanii biyya abbaa qabduu kan ofii yaamanii yartuun nu tuffatte lammii koon taa'inii qabsootee finiinsi firraa fonqolchinaa kaane tokkummaanii firraa fonqolchinaa kaane tokkummaanii. Woboo koo jabaadhaa Oromiyaa falmannaa dhiiga barataa Oromoo dhiiga keenyaan baafna dhiiga ilmaan Oromoo dhiiga keenyaan baafna biyya teenya irratti alaabaa dhaabbannaa mootummaa walabaa Oromiyaa irra dhaabna gumaa gootawwanii bilisummaan baafna mirga abbaa biyyummaa qabsoodhaan mul'ifna woboo koo jabaadhaa hamma yoom callifna. Maal jedheetani maa waa'ee woboo kootii abdii saba Oromoo qabsoodhaaf beet mudhii isaa hidhatee qabsoo finiinsuudha lubbuu wareegeeti Oromiyaa ola boomsuudha alaabaa gaddaabeeti Oromiyaa alaabaa gaddaabeeti. Diina balleessuudha akeekni wobooti Oromiyaa bilisoomsuudha lubbuu wareegeeti mirga gonfachiisuudha uummata Oromooti waaqni galmaanaa ga'u kaayyoo woboo kooti waaqni galmaanaa ga'u kaayyoo woboo kooti. Amaanaa jaallawwanii yoomiyyuu hin dagatu Oromiyaa balloon hamma bilisa baatu gumaan gootawwanii hamma dhiigaan baatu woboon hin gabatu
gumaan gootowwanii hamma dhiigaan baatu waboon hin boqotu haaras hin galfatu galanni bilisummaa seenaan hin dagatu galanni bilisummaa seenaan hin dagatu gadaan gadaa bilisummaa injifannoo uummata Oromoof.